Akka moltan dhaggeeffattoota keenya sagantaan raadiyoo BBC Afaan Oromoo eegaleera kanneen har'aa gurguddoo keessaa ministeera muummee Abiy Ahmed sirna kakuu galuu pireezidaantii haaraa Somaaliyaa irratti argamuun waan dubbatan keessaa I am extremely happy to see walharkaa fuudhinsa aangoo karaa nagaa Somaaliyaatti arguu kootti baay'ee gammadeera. Kanan taajjabe tokko sadarkaa federaalaa fi naannoo Somaaliyaatti Itiyoophiyaan akka yaaddootti kan ilaaltuu fi yeroo adda addaatti qondaalonni mootummaa finxaalessummaa kan jedhan maali? ኢትዮጵያ ውስጥ የእምነት ጽንፈኝነት የሚል namoonni dhuunfaa ilaalcha finxaalessummaa qaban Itoophiyaa keessas jiru. Namoonni kaan qixa isaanii ta'uu kan hin fudhanne jiru. Daa'imni waggaa 4 magaalaa Finfinneetti lolaan fudhatamuu fi akkasumas ibsa mana maree nageenyaa Itiyoophiyaa gidduu kana baasee qabannee jira. Kan isiniif dhiyeessu Anzaala Lamtaaddisaati. Dursa tapha Itiyoophiyaan Masrii wajjin gaggeessaa jirtu 2-0tiin dursaa jirti. Gara sagantaa taanutti haacanu manni maree nageenyaa Itiyoophiyaa ibsa roobii kaleessaa baaseen miseensota jaarmiyaa nageenya naannoo Amaaraa ganan jedhaman dabalatee namoota dhuunfaa yakkoota garaagaraa keessatti hirmaataniiru jechuun shakke hedduu to'annoo seeraa jala oolchuu eere. Dabaluunis duula seera kabachiisuu jedhu kanaan mootummaan miseensota waraana bilisummaa Oromoo kan mootummaan shanee jedhee waamu hedduun ajjeefamuu isaanis ibseera. Galaana Bala. Naannoo Amaaraatti torbee darbe keessa tarkaanfii seera kabachiisuu jechuun meeshaalee waraanaa bittinnaanii yaaddoo nageenyaa ta'aa turan walitti qabuu akkasumas rogeeyyii gocha seeraan alaa irratti bobba'anii hojjetan seera qabsiisuu irratti hojiin hojjetamaa akka ture manni maree kun ibseera. Mootummaan federaalaa fi naannoo Amaaraa duula meeshaalee waraanaa galmeessisuu wayita gaggeessaa turanitti shakkamtootni 4,000 caalan to'atamuus ibseera. Ibsa mana maree kanaa qaamolee nageenyaa mootummaan ala qaamni kamuu akka fedhe hidhatee socho'uu akka hin dandeenye akeekkachiiseera. Akka ibsa kanaatti naannoo Oromiyaatti miseensonni shanee 60,000 lakkaa'aman ajjeefamaniiru. Mootummaan shanee jechuun kawaamu miseensota waraana bilisummaa Oromoo hedduu barbadeessuu, qaamolee seeraan ala socho'an seera qabsiisuu fi iddoowwan hidhattootaan qabamanii turan bilisa gochuun injifannoon argamuu ibsi kun eereera. Akkasumas caasaalee mootummaa irratti sakatta'iinsa raawwachuun tarkaanfii bu'a qabeessa fudhachuu ibseera. Naannoo Beenishaangul Gumuzittis meeshaalee waraanaa seeraan alaa walitti qabuu fi namoota qe'ee isaanii irraa buqqaan deebisuu irratti tarkaanfiin bu'a qabeessa ta'e fudhatameeras jedheera. Gama kaaniin gochaan badii gareen Al-Shabaab daangaa naannoo Somaalee fi Oromiyaatti raawwachuuf turan qindoomina humnoota nageenyaan fashalaa'uu manni maree nageenyaa kun ibseera. Naannolee Kibbaa fi Gaambeellaattis hidhattoota badii garaagaraa raawwataa turan adamsuun seeraan to'achuu akkasumas sochii kontiroobaandii to'achuu fi walitti bu'iinsa saboota gidduutti uumamaa turan furuu irratti hojjetameera jechuun ibsi kun eereera. Hooggantootni biyyoota akka Itiyoophiyaa, Jibuutii, Keeniyaa fi Masrii sirna dabarsa aangoo fi kakuu galuu pireezidaantii haaraa Somaaliyaa Hassan Sheikh Mohammad irratti argamaniiru. Sirna kakuu galuu pireezidaantii Hassan dursuun magaalattiin uggura sochii jala kan galte yoo ta'u, eegumsi nageenyaa cimaanis magaalaa Moqaadishoo fi naannoo isheetti ta'eera. Ministeerri muummee Abiy Ahmed pireezidaantii Somaaliyaa haaraa waliin dhimmoota dinagdee, siyaasaa fi nageenya irratti waliin hojjechuuf akka barbaadanis ibsaniiru. I am extremely happy to see a smooth transition of power. Walharkaa fuudhinsa aangoo karaa nagaa Somaaliyaatti arguu kootti baay'ee gammadeera. Kanan taajjabe tokko sadarkaa federaalaa fi naannoo Somaaliyaatti filannoo malee aangoo karaa nagaa dabarsuun akka hin jirredha. Kana jechuun ammoo filannoon kun hanqinoota malee raawwatamee xumuramee jechuu miti. Haa ta'u malee adeemsi gara dimookiraasiitti godhame ejjennoo hunda keessaniin kan qajeeledha. Mootummaa fi uummatni Itiyoophiyaa waggoota muraasa darban keessa hariiroo obboloota Somaaliyaa waliin qaban cimsachuun jijjiirama imaammataa dhufeenidha. Kunis misoomaa fi guddina walii irratti hundaa'uuni. Jijjiirama keenya ollaa keenyarraa adda of baasnee ni ilaallu. Ollaan keenya ofumaan nagaa ta'uun badhaadhummaatti cehuu keenya waliin walitti hidhata. Walitti hidhamiinsa naannoo keenyaa gama aadaa, dinagdee fi siyaasaa itti fufsiisuuf hooggansa keessan irraa shakkiin qabu. Bu'aan dippiloomaasiin waggoota darban keessa arganne cimsinee itti fufna jennee abdanna. Rakkoolee baay'ee biyyattiin keessa jirtu furuuf karoora siyaasaa mootummaan qabatee dhufe hojiirra oola jennee amanna. Mootummaan Itiyoophiyaas kana dhugoomsuuf isin cinaa dhaabbata. Bara 2025tti waggoota 58 booda filannoo namni tokko sagalee tokko kennuun irratti hirmaatu
dhugoomsuu irrattis isin waliin jirra. Kabajamoo pirezidaantii, adeemsa sirna federaalizimii qajeelchuu heera irra jiru haaromsa faayinaansii fi nageenya irratti hojjechuuf itti gaafatamummaan hojjettu jennee abdanna. Mootummaan koos isin waliin hojjechuuf akka fedha qabu isinitti hima. My government is committed to work together in a more robust relationship. Naannoo Affaaritti rakkoon hanqina nyaataa dabalaa dhufe yaaddoo akka itti uumeeru gartuun hakiimota daangaa malee yookaan MSF ibseem. Dhaabbati tola ooltummaa wal'aansa fayyaa kun akka jedhutti jiraattotni kumaatamaan lakkaaman tajaajiloota fayyaa bu'uuraa fi bishaan dhugaatii qulqulluullee haalatti argachuu hin dandeenye keessa jiru jedha. Dabaluunis daa'imman hedduun sababa hanqina nyaataan lubbuun isaanii darbuu ibseera. Naannoo Affaaritti hoogganaan waajjira wabii nyaataa fi ittisa balaa obbo Muhammad Hussein sababa gogiinsaa fi hanqina nyaataa uumameen namootni miiliyoona 1.3 ta'an hanqina nyaataaf saaxilamuu isaanii BBCtti himaniiru. Ta'us garuu sababa kanaan daa'imman du'uu isaanii irratti of biraa ragaalee galmaa'eeru hin qabu jedhan. Tokkoffaan rakkoon gogiinsaa guddaa ta'e jira. Lammaffaan sababa waraanaan namoonni miidhaman hedduudha. Walumaa galatti sababa gogiinsaa, lolaa, waraanaa fi sababoota adda addaan namoonni miiliyoona 1.3 ta'an hanqina nyaataaf saaxilamanii ture. Isaan keessaa immoo namoonni 900,000 ta'an karaa mootummaa fi dhaabbata nyaataa addunyaa gargaarsa argachaa jiru. Kanaafan namoota 340 ta'aniif garuu ammayyuu gargaarsi nyaataa ga'uu hin dandeenye. Sababa hanqina qabeenyaan humna keenyaa ol akka ta'e dhaabbilee gargaarsaa beeksisnee deebii eegaa jirra. Oduu gaggabaaboon ejensiin filannoo Keeniyaa odiitii namoota filannoo pirezidaantummaaf galmaa'anii gaggeessan maqaa namoota du'anii 200,000 fi 50,000 ta'uu galmaa'ee akka jiru ibse. Namootni walakkaa miliyoonaa galmaa'an ragaan isaanii kan wal make ta'uu fi namootni 200,000 fi 26,000 ta'an ammoo ragaa nama biraan akka galmaa'an himeera. Koomishiniin filannoo walabaa biyyattii sababa kanaan waraqaa ragaa xumuraa filannoof oolu maxxansuuf akka tursiisu ibseera. Qondaalonni mootummaa Afrikaa kibbaa magaala Johannesburg foolii hanqaaquu ajaa'e magaalattii raaseen akka rifan uummata akeekkachiisan foolii badaa hanqaaquu ajaa'een torbanoota darbe keessa magaalattiin rakkoo keessa galtee ture. Haleellaa dilbata darbe waldaa kaatolikii Naayijeeriyaatti dhaqqabe lakkoofsi namoota du'anii 40 ga'uu mootummaan ibse. Kana dura qondaalonni 22 jedhanii ture. Namoonni 61 mana yaala seenanii 26 yaalamanii bahaniiru. Yeroo haleellichi dhaqqabe waldaa keessa namoota 127 ture. Ka ittaanuti magaalaa Finfinnee kutaa bulchiinsa magaalaa Gullallee jedhamutti kaleessa naannoo sa'aatii 9:00 daa'imni lolaan erga fudhatamee booda hojjettootni yeroo balaa fi jiraattotni barbaachisaa itti fufanii akka jiran koomishiniin ittisa balaa magaalichaa ibseera. Koomishinichatti ogeessi quunnamtii uummataa obbo Nigaatuma ammoo BBCtti akka himanitti daa'imni umuriin isaa ganna 4 fi 6 gidduu ta'e kun kan lolaan fudhatame otoo mana barnootaatii gara mana isaaniitti galaa jiruuti. Adeemsa barbaacha daa'ima kanaa fi akkamiin balaan kun akka mudate obbo Nigaatuun akkasiin dubbatu. እንግዲህ ጥሪው እንደመጣ ከጉለሌና ካራዳ odeeffannoo kana akka arganneen waajjira Gullallee fi Araadaarraa hojjettoonni yeroo balaa akka bobbaafaman godhameera. Yeroo sanarraa eegalee halkaniif guyyaa barbaachi itti fufeera. Haga ammaatti daa'imni kun lubbuunis ta'e reeffisaa hin argamne. Dargaggoonni naannichaas barbaacha kana irratti hirmaachaa jiru. Har'a ammoo saroonni poolisii foolii fuudhan barbaacha kana irratti akka hirmaatan godhamuun hojiin itti fufeera. Amma barbaachi kun bakka daa'imni kun lolaan fudhatameera jedhamerraa eegaluun lolicha hordofuun hanga dhuma isaatti adeemsifamaa jira. Roobni roobe guddaa ta'ee miti garuu bakki Gullallee kun irraan gadiirra waan jiruuf lolaan gara oliirraa dhufe cimaa ta'uu danda'a. Lammaffaan ammoo lolaan cimaa ta'uu baatus daa'imni kun xiqqaa waan ta'eef salphaatti fudhatamee ta'uu danda'a. Kun kan uumame bakka boo'iin bishaanii jiruttidha. Akka ijoolleen bakka sana turan nutti himanittis daa'imni kun ujummoo boo'ii kana keessatti fudhatame. Amma ujummoo hunda babbannee ilaalleerra garuu hanga ammaatti homtuun jiru. Tarii immoo gara lagaatti makamee ta'uu danda'a jennee hanga bakka afincoo barriitti dhufnee barbaadaa jirra. Tarii ammoo yeroo baay'ee lolaan uumamu kosiinis ta'e reeffi gara naannaa qaaqee waan dhufuuf gara achitti deemnee ilaalaas jirra. Daa'ima kana reeffa isaallee argachuuf hawaasni naannichaallee halkaniin bahee barbaacha isaa irratti nu gargaaraa jira. ለማስፋት ነው እንግዲህ አሁን ርብርብ እየተደረገ ነው።
Dhimmattaanuun waggoota muraasa darban rakkoo finxaalessummanis ta'e finxaalessitootni qaqqabsiisaa jiru jedhaniin Itiyoophiyaan yaaddoo keessa seenuu aangawoonni irra deddeebiin himu. Manni maree nageenyaa biyyaalessaa Itiyoophiyaa marii roobii kaleessaa taasiseen qaamoleen miidiyaa fi humnootni siyaasaa finxaaleeyyitaan biyyaaf yaaddoo ta'uu ibseera. Garuu yaadi yookiin ilaalchi fiixeetti ba'e jechuunis finxaalessummaan maali? Itiyoophiyaaf hangam yaaddoodha? Maddi isaa maali kan jedhu ogeessota dubbisneerra. Dr. Takkaaleny Naggaa Yuunivarsiitii Finfinnee akkasumas mana barumsaa qorannoo amantii Itiyoophiyaa keessa barsiisu. Qorannoon PhD isaanis waa'ee amantiin wal qabata. Jalqabatti finxaalessummaan kun maali kan jedhu waa'ee lakoo ammayyuttaanaatu gaafate. በማንኛውም ጉዳይ ሊሆን ይችላል። finxaalessummaan dhimma kamirratti mul'achuu danda'a. Siyaasa irrattis ta'e amantaa irrattis jechuudha. Ilaalcha koola warri jiran hundinuu sobadha. Haqummaa waan hin qabneef irratti hin qabsaa yaada jedhuuf keessaa qaba. Gama biraan ammoo namoonni akkanaa rakkoo kana mariidhaan furuurra humnaa fi haleellaa fayyadamuu akka karaa sirrii ta'etti ilaalu. Waan inni isaan fedhan ammoo waan namni biraa fudhachuu hin dandeenye ta'a. Qaamni biraan bakka isaaniitti akka badan barbaadu. Walumaa gala ilaalcha madaallisaa hin eegganne jechuudha. Qaama kaan balleessuu yookiin ammoo akka sadarkaa lammaffaatti ilaaluun keessummeessuu fedhu. ለማስተናገድ የሚፈልግ ይህንን Ilaalchi finxaalessummaa amantaan dhufu Itiyoophiyaaf yaaddoo ta'a. Hamamis babal'atee jira kan jedhuuf Dr. Takkaaleny. ኢትዮጵያ ውስጥ የእምነት ጽንፈኝነት የሚባለው Namoonni dhuunfaa ilaalcha finxaalessummaa qaban Itoophiyaa keessas jiru. Namoonni kaan qixa isaanii ta'uu kan hin fudhanne jiru. Garuu finxaalessummaan amantaa karaa baay'ee jabaa ta'een walitti hidhamiinsa kan qabu jira jedhee hin amanu. Amantaa keetu tuqame, saba keetu tuqame jedhanii kan uummata kakaasan garuu ni jiru. Finxaalessummaan amantaa hunda keessa jiraachuu danda'a. Sababni isaa ilaalcha kee humnaan warra kaan irratti fe'u wajjin waan wal qabatu waan ta'eef. ሃይማኖት ውስጥ ይገኛል። Dr. Takkaaleny dabalataan finxaalessummaan amantaan ala sabummaa fi siyaasa keessattis ni mul'ata jedhan. ፖለቲካንም ስናስብ ብሔርንም ስናስብ Finxaalessummaan yeroo baay'ee kan mudate biyya ilaalcha siyaasaa sabaa fi amantaan hedduu jiruttidha. Biyya keenyas saboonni gara 80 olii jiru. Kan biraa dhimmi ijoo ilaalchi siyaasaa federaalizimiin ni barbaachisa hin barbaachisu kan jedhan ni jiru. As keessatti mirga isaanii raawwachiifachuuf humnaa fi haleellaa fayyadamuu yoo ta'e warra kaan irratti dubbii kakaasuu gaaffiin isaan kaasan ammoo kan tasuma fudhatama hin qabne yoo ta'anii fi duudhaalee dimokiraasii kan faalleessan yoo ta'an finxaalessummaa siyaasaa fi sabummaa keessattis argachuu dandeenya. Yaadota kanneen ammoo kan argattu namoota dhuunfaan socho'an yuutuubii fi miidiyaalee hawaasummaa gubbaa hojii aktiivistii warra dalagan birattidha. የሶሻል ሚዲያ አክቲቪዝም ላይ የሚሰሩ አይነት ሰዎች ናቸው። Haalotni akka finxaalessummaan dagaaguuf sababa ta'an maal fa'i kan jedhu keessatti qaamni tokko isa kaaniin akka dhiibame yoo amanedha jedhu Dr. Takkaaleny. ጽንፈኝነት ስናወራ ሁሉ ጊዜ ከመብት ጋር የተያዘ Hunduma biratti finxaalessummaan gaaffii mirga irratti ka'uurraa dhufa. Hirmaannaa siyaasaa barbaaduun hin argannee ta'uu danda'a. Faayidaa barbaadanis hin argannee ta'uu danda'a. Hawaasummaa keessattis warra kaan walqixatti hin ilaalamne kan jedhuu fi miirri dhiibamne irra jedhu yoo jiraate kan mudatudha. Mirgi keenya dhiibamuuf ammoo rakkoo kan nuti ta'e qaamni akkasii jira jedhanii yoo kan yaadan ta'es uumama. Adeemsa keessa warra kaan ofirraa qollifachuu fi isaan irratti dhiibbaa gara jabinaan raawwachuu ofii isaanii ammoo dhugaaf akka dhaabbatanitti ilaaluurraa kan maddudha. Dinagdee biyyaa irratti walqixa fayyadamaa ta'uu dhabuu, dirreen siyaasaa bal'aa ta'uu dhabuu, akkasumas ijaarsi hawaasummaa keenya walqixxummaan hunda simachuurra olaantummaan qaama tokko yoo jiraates ilaalcha uumamudha. እና የሚያብብበትን መሬት አግኝ Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya sagantaan reediyoo BBC galgala kanaas irratti xumuramee jira. Kan isiniif dhiyeessan Zalaalam Taaddesaan ture. Xumura irratti Itoophiyaan tapha gaggeessteen immoo 2-0 Masrii injifattee jirti. Kan gulaallee waancaa Afrikaatiin jechuudha. Qopheessituun sagantaa kanaa Mofraafool Dhugaasaatii Mubaarak gama ogummaa teeknikaatiin turtii taasisnee jirra. Bor walitti deebina. Halkan gaarii.